Kan jirtan kabajamtoota dhaggeeffattootaa fi daawwattoota reediyoodhaan nagaan rabbii guddaa bakka jirtan irraa jiraatu isiniin jecha har'a oduu ijoo qabna. Oduu ijoo waliin turtii gaarii. Poolisiin federaalaa miidiyaalee onlaayinii qoqqoodinsa uuman jedhe 111 akeekkachiise. Poolisiin Itoophiyaa miidiyaalee karaa onlaayiniin qabiyyeewwan dabarsan keessatti oduu sobaa fi hawaasa jibbinsa gidduu isaanii tamsaasan hedduun jiraachuu himate. Poolisiin federaalaa ibsa roobii har'aa waxabajjii takka bara 2022 baase miidiyaaleen onlaayinii 111 ta'an mootummaa fi uummata gidduutti akkasumas saboota gidduutti qoodinsa uumaa jiru jedhuun himateera. Miidiyaaleen kunneen harka isaanii amantaa keessa galchatanii oduu qoodinsaa fi facaasaa jiru jedheera. Ibsi poolisii federaalaa kun Itoophiyaa keessatti lakkoofsi gaazexeessotaa mootummaadhaan hidhamanii 111 wayitii gabaasamaa jiruttidha. Itoophiyaa keessatti ogeeyyii fi hooggantoonni miidiyaa hedduminaan mana hidhaatti guuramuun kan yeroo kamuu caalaa dhiyeenya kana mul'ataa jira. Kunis mootummaa Itoophiyaa mirga odeeffannoo argachuu fi sagalee uummataa sarbaa jira komii jedhu kaasiseera. Akka ibsa poolisii miidiyaaleen onlaayinii kunneen eeyyama hojii seera qabeessa osoo hin qabaatin seeraan ala hojjechuun hawaasa burjaajeessuu odeeffannoo jedhu dogongora tamsaasanii jiru. Dubbi himaan poolisii federaalaa BBC'tti wayitii dubbatan maqaalee miidiyaa himatamanii dhahuurraa of qusatan. Dhimma miidiyaalee kunneenii ammoo qoratamaa jira jedhan. Qaamolee miidiyaalee gosa garaagaraa fayyadamuun odeeffannoo fi hawaasa biraan ga'an seera biyyattii kabajuu qabu kan jedhe ibsi kun namni kamuu miira itti gaafatamummaan hojjechuu akka qabu akeekkachiise. Hawaasni odeeffannoo argate mara akka dhugaatti fudhatee itti fayyadamuurraa xiinxaluu akka qabus yaadachiise. Namoota karaa miidiyaalee onlaayiniin odeeffannoo qoqqoodinsaa uuman tamsaasanis addaan baasuun dabarsanii seeraaf akka laatanis ifoomseera. Egaa akka kabajamtoota dhaggeeffattootaa fi daawwattoota reediyoodhaan sagantaan keenya har'aa kanumaan xumurama. Waan nu dhaggeeffattaniif nu faana turtaniif 2 kan isiniin jedhu qopheessee dhiyeessaan Anoolii Qaalammiitii galatooma.